Ganna 8 dura Gujii Ma'ee Bokkootti baalli kan fudhatan Abbaa Gadaa Jiloo Mannoo baalli Abbaa Gadaa Roobaleef dabarsanii kennanii amma hayyoomanii jiru. Sirni torbeen dura bakkuma baalli fudhatanitti gaggeeffame gaarii akka turu kan dubbatan hayyuun Gadaa Oromoo bara Gadaa kiyyaa bu'aa ba'iin itti baay'atullee Gadaa namtuu hin qabdu jedhanii akkas jechaan yaada kennu. Wanti keessa tarri waan bacaa Gadaan waan nagayaa malee waan dhibin dubbatu nagaya qofan nu muudatee wanni hamaan hin jiru galata waaqaa hadha lubbuun geenne nagayaan baalli kennine dansaa qofan nu muudate wanni hantuun hin jiru. Akka danda'e hojjadhee katti gaabbu hin jiru kan dadhabee hanqadhee itti dhaamadheera kaani haala nageenyaatiin gahuu dadhabee inni nu hojjeta. Gadaa Roobaleetiin kibxata torbee irraa Abbaa Gadaa ta'uun kan baalli fudhatan Abbaa Gadaa Jaarsoo Dhugooti. Jaarsoo Dhugoo Gujiif Abbaa Gadaa 75ffaadha. Bifti baay'ee bareeda. Lallaba yuubaa torbaan tokkoo fi yuubbi lallabdi. Yuubbi yoo lallabdu immoo intala adi malee kan fuune intala gosa gaafasanii akka fuudhan kana lallabaa turte. Lallabni isaanii sun akka biyyaan bulchinuu biyya kanaarraa kan nagaa ta'u guyyaa 13ffaa baalli harkaan wal fuune jilli bareedaa gaarii ture. Amma jilaas kan dhaqqabuuf waan bacaa keessa dabarree dhufne ani abbaa murtii kuusaa ture achiin gara dhaabaa dhufe achiin gara doorii dhufe waddeessa muree guyyaa carraan na dhaqqabnaan gadaa ta'e. Amma abbaa gadaa dhaqqabe waan ta'eef wanni ani itti xiyyeeffadhe haala nageenyaati. Nageenyi yoo jiraate qotachuu, bocachuun, daldalachuun ni jira. Yoo nageenyi hin jiraatin karaa baanee deemuun hin jiru waan ta'eef tokko ammoo waa kadhataa haala nageenyaa kanarratti nageenyi bu'uu qabaa. Gadaan roobalee rooba qabdi, waraana hin qabdu, nagaa qabdi, dhukkuba hin qabdu. Jennee gadaa wanni gadaa ta'anii gadaa ta'anii kan dabarre waa kanurraa qabu jenneerra kanatti yaadaa turre. Kanattis dabalata uummanni Oromoo rakkoo nageenyaa keessa jira jedhamu keessaa akka boqotuuf abbootii gadaa kaan waliin ta'uun akka hojjetan illee dubbatu. Gaaffii gama Gujiirraa hundeeffama godina Boorana Bahaa hordofee dhufe jedhamu irrattillee Abbaa Gadaa Jaarsoo Dhugoo akkas jedhu. Oromoo wal dhabe malee dhiigummaatti wal dhabe malee nama dhibee miti. Kun ammoo nagee akkamitti buunyaa mari'anneeti. Jennee wanni amma nageenyi lamaan haalli kun badaa waan ta'eef waan yaachisaa ta'eef ammoo nagaa kana ammoo walii gallee akka nageenyi kun bu'u gadaa keenyatti yuuddilla akka lallabdee waraanni hin jiru, dhukkubi hin jiru, namni wal dhabiis hin jiru, isii wayii akka hin baane jedhanii lallabane waan ta'eef Waaqayyoo nu gargaare nageenyi dhaabbatuu qaba. Haalli jiru hammaataa waan ta'eef gadaa wanni gadaa ta'anii gadaa ta'an tuntatti waan ta'eef akka nageenyi dhaabbatu yaadaa ture. Obbo Adoolaa Mi'eessaa itti gaafatamaa waajjira aadaa fi turizimii godina Gujiiti. Baalliin gadaa Gujii kun seenaan isaa addaa jedhu. Gadaan Gujii kun tokkollee yeroo tokkolleef addaan hin kunne dhiibbaan sirnaa too jiru, dhiibbaan amantaa too jiru, carraa kamiinuu akka ammaa addaatiin duudhaasaa jeebanummaasaa kan ganamaa eeggate baalli walakkaa fuudhame ta'uusaati. Kanaaf bara kana ammoo haalli ittiin inni geggeeffamu kan duriillee ol karaa adda ta'een Oromoo hundirraa hirmaateera. Biyya keessaas biyya alaallee Oromoon Keeniyaarraa hirmaateera, Somaalilaandirraa hirmaatee jira. Sabaa sablammiin akkuma san baay'inaan hirmaatee jira. Kanaaf inni kun immoo tokkummaa biyya sanaa, waliigaltee biyya sanaa, nageenyummaa biyya kanaa agarsiisuudha. Sirni kun sirna jedhee namni kamiyyuu fedhii isaatiin dhufee irratti hirmaatee jira. Sirni namni hedduminaan irratti argame jedhan kunis rakkoo nageenyaa tokko malee xumuramuu obbo Adoolaan dubbatanii ardaa Jilaamee Bokkoottis eegarri galmii ijaaramuuf akka jiru aangawoonni mootummaa naannoo Oromiyaa sirna kanarra turan waadaa seenanii akka turanis dubbataniiru. Kana keessa immoo haadhoon isaati yookaan abbaan isaa ardaa Jilaa amma Me'ee Bokkoo jennu kana. Lafti kun ifiif eegamee wayyuudha. Namni hin tuqu, hin qotanu, hin ciranu, bosonaan marfamee jira, bishaan marfamee jira. Kanaaf giddugala kanarratti kan yaadaa jirru amma akkuma bara baraan namni lakkoofsa isaa dabalaa dhufaa jiruun immoo gaafii hawaasa keessa jirulleen galmi guddichi giddugalaa Me'ee Bokkoorra ijaaramuu qabaa jedhu gaafii yeroo dheeraa ture. Giddugalee asitti ijaaramuu qabaa agarsiisa hambaalee aadaa garaagaraa itti arguu fi akka uummanni uummata hawwatu waan uummata harkisu waan gadaa agarsiisu. Jedhu kana yaada keessa galame gaafii uummataalee ture, gaafii kennaalee ture. Kanaaf immoo kabajamoo pirezidaantii keenya mootummaa naannoo Oromiyaa yeroo darbe san dhufanii arganii kanaaf gadaa roobalee waggaa 8 sana keessa immoo kanaaf galmi giddugalaa guddaan tokko isin ijaaramaa ka jedhu waadaa galee innis deemee jira. Amma jila booda keessummoota hedduun qe'ee qabaa kan jedhan Abbaan Gadaa Jaarso Dhugoo dhaloonni kun duudhaa gadaa keessa jiruuf bakka kennuu akka qabullee gaafatu. Baallii wal harkaa fuudhuun gara aangoo baallii gara Roobalee jaarraa 75ffaatti qaxxaamurte waan ta'eef alli keessummaa harkaa na qaba. Jalqaba nama yoo ta'e namni ammoo wal beekuu qaba, abbaa haadha beekuu qaba. Dhalooti ammaa abbaa fi haadhalleen akka dansaan beekanu aadaa abbaa gadaa kanaa waa isii wal tuqiisan qabaannee fi kabaja qabdii inni haadhaaf kabaja qabaa, abbaaf kabaja qabaa. Guddaa hariyaa abbaa isaatti kabaja qaba waan ta'eef dhalooti kun akka wal jaallatu, akka wal qabatu, barataalleen barsiisa akka inni ajajamu dhaamsa isaanii dabarsiisa kana ta'a. Abbaa Gadaa Jaarso Dhugoo maatii gadaa isaanii waliin mari'atanii dhiyeenyatti tumaa lallabuuf akka jiran illee himaniiru. Gabaasa Sagalee Ameerikaaf Galmoo Daawit Adaamaarraa.